Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa oduu fi odeeffannoowwan keenya kanarraaf qabanneen walitti deebineetiin jirra. Oduu fi odeeffannoowwan keenya har'aatiin biyya keessaa fi biyya alaa kan walitti qindeeffanne isiniif dhiyeessinaa hanga xumuraatti akkan waliin turtan isin affeera. Oduu biyya alaatii qabanneen Raashaan waraanni haaraan 160 ol kaampii seenuudhaan leenjii akka fudhatan ajaja dabarsuun dhagahameera. Kanumaan wal qabatee Ameerikaanis deebii deebifte yoo qabaattu Israa'elii fi Hamaas akkasumas Israa'elii fi Libaanos maal keessa akka jiranis qabannee isiniif dhiyaanneetiin jirra. Hanga xumuraattiin waliin turaa isin jechaa oduu biyya keessaaf qabanneen jalqabna. Baankiin misooma Itoophiyaa mallaqa liqeessee ture haqee lafa investimentii naannoo Gambeellaa gara baankii lafaa naannichaatti akka deebi'uuf gaafate. Baankiin misoomaa naannoo Gambeellaatti mallaqa investimentiidhaaf liqeessee ture haquudhaan lafti kennames gara baankii lafaa naannichaatti akka deebi'u koomishiniin investimentii naannoo Gambeellaa gaafate ture. Dureeyyiin lafa yookaan maqaa lafa investimentiitiin naannoo Gambeellaatti fudhatan qabsiisanii baankii misoomaa Itoophiyaa irraa mallaqa miiliyonotaan liqeeffatan laficha osoo hin misoomsin hafuun isaanii achumaan jalaa baduunis dhagahameera. Sababa baankii kanaatiin yookaan sababa kanaan baankiin misooma Itoophiyaa mallaqa liqeessee ture deebisuudhaaf lafa investimentiidhaaf kennamee ture harka galchee akka jiru deebi'eera. Jijjiirama akka biyyaatti dhufe hordofee mootummaan naannoo Gambeellaa lafa investimentiidhaan kenname gara misoomaatti deebisuudhaaf tarkaanfiin fudhatee tures eeramee jira. Tarkaanfii fudhatameen lafa baankichi to'atamee ofii jala galfatee kana gara irra caaluu gara misoomaatti deebisuudhaan akka hin danda'amne koomishinii investimentii naannoo Gambeellaa Law Obuk himaniiru. Law Obuk lafichi baankii misoomaa harka erga galee bubbuluu isaa kan eeranii fi baankichi lafa investimentii kana caalbaasiidhaan dureeyyota biyyatti yookaan dureeyyota birootti gurguruudhaaf irra deddeebiidhaan yaalii taasisaa turus himaniiru. Ta'us baankichi piroojeektii 180 keessaa hanga ammaatti piroojeektoota 30 hin guunne qofa gurguruu akka danda'e dubbataniiru. Piroojeektiiwwan 150 ol yeroo ammaa kana lafti hektaara 100,020 ammas osoo hin misoomin hafuu isaas dubbatameera. Lafti kun kan bara darbee yookaan yeroo hundaayyuu kan oomisha malee bulu yoo ta'u baankichi liqii kenne haqee lafa kana baankii lafaa naannichaatti akka deebi'u taasisuu qaba jedhaniiru. Bakki kun ta'uudhaaf boordiin investimentii naannichaa fi koreen diinagdee gooroo dabalatee qaamni dhimmi ilaalu marti tumsaan irratti hojjechuu akka qabus ibsa isaanii keessatti eeranii jiru. Bara faranjoota darbee bara 2024 keessa Itoophiyaa keessatti doorsisni bilisummaa pireesii baay'achaa dhufuun gaazexeessitoonni 43 hidhamuu fi ukkaanfamanii fudhachuu isaanii gabaafameera. Akka gabaasa dhaabbata deeggarsa miidiyaa idil-addunyaa madaalli nageenyaa gaazexeessitoota baasetti Itoophiyaa keessatti bilisummaan pireesii balaa guddaa keessa seenee jira jechuun gabaaseera. Gaazexeessitoonni sodaachifamuu, hidhamuu akkasumas shakkii garaagaraatiin fudhamuu fi rakkoo guddaa keessa seenuu isaanii dhaabbatichi kun ibsa isaa keessatti eeree jira. Naannoo wal waraansi keessa jiru kanneen akka naannolee Amaaraa, Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuuzitti gaazexeessitoonni akka fudhatanii fi garee hidhattootaatiin hidhamuu akkasumas ukkaanfamuu fi doorsifamuus danda'aniiru jechuun kaaheera. Dhaabbatichi gareewwan wal waraansaa gara jiran kanneen gaazexeessitoota ukkaamsanii fudhachuu, gidirsuu fi sodaachisuu dhiisanii qajeelfama idil-addunyaa nageenya miidiyaa irratti kabajuu akka qabanis hubachiiseeti. Waggaa 7ffaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad aangootti dhufan sababeeffachuudhaan magaalota garaagaraatti hiriirri deeggarsaa bahamuun dhagahamee jira. Magaalota kanneen akka Shaggar, Mattuu, Yaaballoo, Adaamaa, Bishooftuu akkasumas Naqamtee, Jimma, Maayaa, Amboo, Shaashamannee, Asallaa, Baalee Roobee, Walaayittaa Sooddoo, Asoosaa fi magaalota birootti hiriirri sa'aatii wal fakkaatu keessatti gaggeeffameera. Magaalota tokko tokko keessatti guyyaa har'aa hiriirri akka jiraatu kaleessa galgala sagalee guddiftuudhaan naannawa keessa deemuudhaan akka dhageessisaa turanis dhagahamee jira. Kanneen yaada isaanii kennan keessaa namni muraasa kan fedha isaatiin bahan akkuma jiran kanneen sagalee guddiftuudhaan jecha dhagahanii bahanis jiraachuun himameera. Waggootaan 7 darban bara bulchiinsa Dr. Abiyyi Ahmad biyyattiin haala hamaa keessa akka jirtu qeeqxonni yeroo kaahan warri ministeera muummee deeggaran ammoo jijjiiramni gurguddaan mul'ateera jechuun gama lamaaniin dubbiin ni ka'ama. Qondaalli ol aanaan adda bilisummaa Oromoo Lammii Beenyam adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadeen olola olaantummaa Oromoo ofirraa qolanna jedhuun oofuun dogongora jechuun ibse. Karaa nabaasa jedheen qabsoo hidhannootti deebi'uun mirga OLF kan jedhan qondaaltichi kun
Garuu Oromoon maal dhabee qabeenya Somaaleetti gaadaa fi dhaaba adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden waliin qabsaa'e kamtuu aangoo Itoophiyaa qabate Somaaleetti roorise jechuunis kaaheera. Adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden ajandaa olaantummaa Oromoo jedhu dhibee warra kaabaarraa tumamaa jiru dhageessisuudhaaf daboo kadhatee malee dhugaa miti jechuun dubbateera. Ololli inni eegale kun garuu callisnee bira darbuu hin qabnu kan jedhanii fi yoo callisnee kan bira darbinu ta'e ammoo badii guddaa akka geessisu obbo Lammii Beenyaa dubbataniiru. Karaa biraatiin immoo adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden karaa nagahaatiin naannoo Sumaalee keessa socho'aa jiraachuu qondaaltonni mootummaa naannoo Sumaalee ni himu. Qondaaltonni kunniin akka jedhanitti addichi karaa nagahaatiin qabsaa'aa jiraachuudhaaf biyyatti deebi'ee karaa nagahaatiin qabsaa'uuf bu'uura hedduu kan qabatee fi waliigaltee sochii taasisuu jalqabee naannoo Sumaalee keessa karaa nagahaatiin yeroo ammaa socho'uun jalqabeera jechuun ni dubbatu. Kanaan ala naannicha keessa humni maqaa addichaa hidhatee socho'uu kan hin jirre yommuu ta'u akka qondaaltonni kunneen jedhanitti namoota muraasa maqaa addichaa dhahachuudhaan afaan faajjii uumuudhaan biyya alaa taa'ee karaa marsaalee hawaasaatiin ibsa garaagaraa baasaa jiruu fi kan baasaa jiran qondaalonni kunneen akka himanitti qabatamaa wanti naannoo Sumaalee keessa jiru ammoo karaa nagahaatiin addichi kun akka socho'aa jirudha jechuun ni himu. Naannoo Sumaalee rakkoo nageenyaa akka hin qabne qondaalli kun kan himee fi ibsa dheengaddaa maqaa adda bilisummaa biyyaalessa Ogaaden bahe irratti addichi gara qabsoo dhufaatti kan deebi'ee fi yeroo ammaa kana karaa qabsoo nagahaatiin akeekkachiisa isaa kennaa kan jiruu fi warri maqaa isaatiin kennaa jiran ammoo kan isaan irraa fagaate ta'uu ni ibsu. Ibsicha irratti jijjiirama bara 2018 dhufee booddee karaa nagahaan qabsaa'uudhaaf galuun garicha kan ibsame yommuu ta'u sana booda dhiibbaan jabaan mootummaan nurratti godhee qabsoo duraatti deebi'uudhaaf dirqamneera jechuun ibsi warra ala ta'anii baasanii garuu dhagahameera. Qondaalli mootummaa naannoo Sumaalee immoo adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden karaadhuma nagahaatiin qabsaa'aa jiraachuu ibsuun namoonni muraasni biyya alaa ta'anii gara qabsoo hidhannootti deebinee jirra jedhan kan adda kanarraa adda ta'anidha jechuunis himeera. Ta'ee jedhanii humnoota gama kaabaa Itoophiyaa fi humnoota alaa mootummaa Itoophiyaa waliin wal dhabdee qaban irraa gargaarsaa fi deeggarsa argachuudhaaf ibsa miidiyaa hawaasaatiin tamsaasaa jiran malee kan nu hin madaalle jechuun ni dubbatu. Warri ibsa kana afarsan naannoo Sumaalee keessa gareen hidhatee socho'aa jiru akka hin jirre ni beeku. Ololuma siyaasaatiif ibsa kana barreessanii akkasumas afarsaa jiru jechuun himee jira. Oduu biyya alaatti yoo dabarru Putiin loltoonni haaraan 160 waraana biyyattiitti akka makaman waamicha taasisan. Pireezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putiin loltoonni haaraan 160 ol ta'an akkuma humna waraanaa biyyattiitti makamaniif waamicha dhiheessuun dhagahameera. Putiin waamicha humna waraanaa erga bara 2011 as isa guddaadha jedhame kana dargaggoota umriin isaanii waggaa 18 hanga 30 gidduu jiraniif waamicha godhuun isaanii guyyaa kaleessaa dhagahameera. Raashiyaan lakkoofsa humna waraanaa ishee hamma caalaa babal'isuu barbaaddi kan jedhamu yommuu ta'u Putiin waamicha kana kan taasisan erga kana dura humna waraanaa biyyattii gara miiliyoona 2.39 akkasumas humna waraanaa idilee ammoo gara miiliyoona 1.5tti guddisuuf karoora isaanii kaa'anii boodadha. Waggoota sadiin dhufan keessatti humni waraanaa Raashiyaa isa amma jiru irratti 180 ni dabala jedhamees eegama. Itti aanaan ajajaa waraanaa Raashiyaa Vladimir Shimlyaaniksiin akka jedhanitti waamichi humna waraanaa haaraa amma taasisaa jiran kun Yukureen weeraruuf akka hin taane dubbataniiru. Haa ta'u malee tajaajila waraanaaf kana dura kanneen waamaman daangaa Raashiyaa irratti Yukureen waraanaa erga turanii Yukureen keessatti akka lolaniif ergamanii hedduun isaanii ajjeefamaniiru. Waamichi tajaajila waraanaadhaaf amma taasifame kun eblaa hanga adoolessaatti kan turu yommuu ta'u yeroo Ameerikaan waliigaltee dhukaasa dhaabuu akka gahaniif waamicha gochaa jirtu kanatti kun ta'uun ammoo muddama biraa akka uumamu taasisa. Yukureen ammoo gaafa kibxataa haleellaa Raashiyaan gara kibbaa naannoo Kahersan jedhamutti giddugala anniisaa irratti taasifteen uummanni 45,000 ta'an ibsaa malee akka hafan dubbatameera. Waraanni biyyoota lameen gidduutti geggeeffamaa jiru ammayyuu faara dhaabachuun akka hin jirree fi Raashiyaan waliigaltee guutumaan guututti dhukaasa dhaabuu Ameerikaan dhiyeessite fudhachuu didduus haleellaan buufataalee anniisaa Yukureen irratti raawwatamu garuu akka dhaabbatu waadaa galaniiru. Qondaaltonni Raashiyaa ammoo dirooniiwwan Yukureen osoo takka adda hin kutin akka haleellaa isaan irratti raawwataa jiran Putiinitti yommuu himan waamichi tajaajila waraanaa Raashiyaan barana taasifte isa bara 2024 darbe taasifte irra caalaa 100,000 akka caalu simamaa jira. Erga jalqaba bara darbeetii dargaggoonni gara waraanaatti akka makamaniif waamamaa turan daangaa umrii isaanii dura taa'ee jiru 27 gara 30tti ol butameetiin jira. Waamichi kun karaa tajaajila poostaa kan isaan qaqqabu ta'ee odeessa haaraa ammoo karaa marsariitii Google yookaan
kan Gosusguu jedhamuun akka isaan gahu simamaaram. Mooskoo keessatti ammayyuu waamichi kun dargaggoota dhaqqabuun kan gabaafame yommuu ta'u, lakkoofsa waraana Raashaa dabaluun akka humni waraanaa biyyattii namoota siivilii tahan akka filannoo biyyaatti hin fayyadamneef kan gargaarudha jechuunis ni dubbatu. Garuu falmaan dhimma namootaa akka jedhanitti miidiyaa walabaa Raashaa irratti akeekkachiifni erga waraanni jalqabeem waamichi haaraan taasisan kun akka lotoriitti ilaalamaa jiraachuu ni dubbatu. Qondaaltonni mootummaa humna waraanaa bakka buusuudhaaf itti fayyadamaa jiru jechuu yoo qeeqan, Raashaan waamicha waggaatti si'a lama taasifte. Kanaan alattis namoota dhuunfaa yookaan dargaggoota tahan kan koontiraataan qacartee waraansisaa jirti jechuunis ni dubbatu. Akkasumas Kooriyaa Kaabaa irraa loltoota 10,000 lakkaa'aman kan fudhattee fi loltoonni Raashaa 100,000 ol ta'an Yukureen keessatti ajjeefamuu BBC fi miidiyaan biroo gabaasa kana keessatti mirkaneessaa turaniiru. Erga waraanni Raashaa Yukureen akka qabataniif gurraandhala bara 2022 bara faranjootaatitti ajajni Putiin lakkoofsa humna waraanaa biyyattii dachaa 3 akka dabalu godhaniiru. Ministeerri ittisaa Raashaa muddee bara 2023 waraanni biyyattii jalqabee waggaa lammaffaa keessatti akka jedhanitti lakkoofsa humna waraanaa Raashaa dabaluun kan barbaachise yaaddoo waraanaa Yukureenii fi humna naatoo waan bal'ateef jechuunis dubbateera. Naatoon miseensota haaraa dabaluudhaan humna isaa babal'isaa kan jiru yommuu ta'u, Fiinlaandii fi Siwiidin itti makamuunis dhagahamaa jira. Kunis weerara Raashaan Yukureen irratti raawwate hordofee yommuu ta'u, Fiinlaand miseensa naatoo Raashaa waliin daangaa dheeraa kiiloomeetira 1,343 kan qabdudha. Ministeerri muummee Peeterii Orpoo biyyi isaanii waliigaltee Otowaa keessaa bahuu akka dandeettu yoo himan, Poolaandii fi biyyoonni Baaltik biroos kan lama ta'an yaaddoo waraana Raashaa irraa qabaniif jecha waliigaltee keessaa bahuun dhagahameera. Waliigaltee biyya kanaa yookaan Otowaa jedhamu biyyi tokko akka meeshaa waraanaa keemikaala waraanaa irratti hin fayyadamne, hin oomishnee fi hin dabarsines kan dhorku yommuu ta'u, ministeerri muummee Fiinlaand itti fayyadama meeshaa waraanaa farra namaa ta'anii kanaa garuu gorsa qondaaltota waraanaan deebisnee fayyadamuu jalqabna jechuun waadaa isaanii haaromsaa jiru. Kanaaf uummanni Fiinlaand homaa tokko iyyuu yaadda'uu hin qabdan jechuu yoo uummata jajjabeessan, dabalataan baasii humna waraanaa biyyattii GDP waliigalaa keessaa gara 3% kan ta'uu ol guddachaa jiraachuunis dhagahamaa jira. Somaaliyaatti shamarri waggaa 8 baddee turte nama guddaadhaan fuudhamee argamuun dheekkamsa biyya keessatti kaasuun dhagahamaa jira. Mucaan durbaa kun erga baddee ji'a 6 booda namni umrii guddaa fuudhuun dhagahame. Maatiin akka jedhanitti Puntlaand keessa maatii waliin osoo jiraattu ji'a fulbaanaa darbee akka baddee dhagahamaatiin jira. Sana booda garuu nama guddaa umriin isaa waggaa 30 ol ta'uun kan fuudhamtee argamte yommuu ta'u, kun ammoo biyyattii keessatti hiriira baasisaatiin jira. Israa'el haleellaa magaalaa Beeruut irratti geggeessiteen qondaala Hizbollaa ajjeesuun ifa goote. Israa'el haleellaa qilleensaa kibba magaalaa Beeruut irratti geggeessiteen qondaaltota Hizbollaa dabalatee namoota 4 akka ajjeestes dhagahameera. Ministeerri fayyaa Libaanos akka ibsetti kanneen du'aniin alatti namoonni 4 kan madaa'an yommuu ta'u, humni waraanaa Israa'el ammoo mandhee Hizbollaa magaalattii keessatti argamu irratti haleellaa geggeessee jira jechuun qondaala Hizbollaa tokkos akka ajjeefte gabaasteerti. Akka Israa'el jettutti qondaalli Hizbollaa Hasan Ali Muhammad jedhamu hidhattoonni Hamaas Libaanos irraa Israa'el akka waraananii fi haleellaa akka geggeessaniif karoora baasuun gargaaraa ture jechuudhaan himatti. Himannaa Israa'el kanaaf Hezbollaan hanga ammaatti deebii kan hin kennine yommuu ta'u, pirezidaantiin Libaanos Joosef Aawun haleellaa Israa'el kana balaaleffachuudhaan tarkaanfiin balaafamaa jechuun Israa'elin komateera. Humni waraanaa Israa'el gabaafamaan kun kanneen isaan gabaasan hanga ammaatti sababa yaaddoo nageenyaaf jecha haleellaa geggeessuun qondaala Hamaas ajjeesuun yaaddoo sana mancaaseera jechuun dhagahameera. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa oduu fi odeeffannoowwan ammaaf isiniif qabannee kan hanga ammaatti dhaggeeffattaniidhaan waliin waan turtaniif galatooma.